oduu ammi Jeneraal Taaddasaa Warradaa bulchiinsa yeroo Tigraay ta'uudhaan muudamee jira. Muudama kan kenneef Dr. Abiyyiin bakka diippiloomaatonni addunyaa garaagaraa argamanii fi gamtaan Afrikaa argamanitti bulchiinsa yeroo Tigraay godhuudhaan muudee jira. Hoflaatuma Geetaachoo Raddaa harkaa fuudhee harka Jeneraal Taaddasaa Warradaa kaa'ee jechuudha bulchiinsa yeroo Tigraay. Ammoo TPLF duraanis Geetaachoo Raddaa jibban juntaa jaanii jechuudha aangoo buusuuf hedduu yaalaa turan kan isaan jechuudha aangorra kaa'uudhaaf yaalaa turanis Jeneraal Taaddasaa Warradaa kana ammoo carraa milkii kan TPLF ni ta'a akka inni yaadatti jechuudha ta'us ni mala garuu akka hin taanes ija dippiloomaatota duratti jechuudha waadaas galfamee jechuudha bulchiinsi yeroo harka kaa'ame Dr. Abiyyi haasaa taasiseen Jeneraal Taaddasaa Warradaa nama jechuudha jabaa dandeettii addaatis qabu nama duraanis jechuudha hojii gaarii hojjechaa ture itti aanaa bulchiinsa yeroo Tigraay Geetaachoo Raddaa ture ammaas akka jechuudha nageenya Tigraay waarsisuu fi waliigaltee Viktooriyaa hojiitti jechuudha hiikamtee jechuudha fuulduratti fufsiisu abdii qabnaa jechuudhaan dubbateeti jira hundaafuu itti bulleeti laalla. Kanatti aansuudhaan ogeeyyiin fayyaa biyya teenya narsirraa hanga dooktaratti duula lubbuu baraaraa turre amma immoo lubbuu keenya baraaruu qabna mata duree jedhuun yaaddoo fi gaafilee isaanii kaasaa jiran kana kan kaasaniif qaala'insa jireenyaatii fi kafaltiin nuuf kafalamaa jiru waliin simuu jechuudha duula isaanii amma kan lubbuu keenya baraaruu qabnaa jiruun gaafii isaanii kaasaa jiranii jechuudha mootummaanis dhugaan jechuudha dooktaroota kana akka malee jechuudha kafaltii isaanii keessatti gabbuusee jira jechuudha waan jireenya isaaniitiin walitti hin dhiyaanne kanaaf ammoo duulli kun osoo ittiin fufne minda isaanii dabaluudha qabaaf minduma akka nu dabalamuuf duula kana kaasanii jechuudha. Kanatti aansuudhaan manni murtii olaanaa dhaddachi araadaa waa'ee du'a jechuudha qananii addunyaatiin wal qabatee jechuudha arraan tana ammaas poolisiidhaaf guyyaa qorannoo 10 dabaleeti jira jechuudha. Abukaattoon Aandu Aalam ammoo mirga wabiitiin Aandu Aalam gallakkisaa jee gaafatus guyyaa 10 poolisiidhaaf jechuudha kan name kana akka jechuudha hin baane manni murtii dabarseeti jira poolisiidhaaf guyyaa 10 dabalata kanneefi jira jechuudha. Kanatti aansuudhaan doonii yookaan bidiruun turizimii kan biyya teenyaa jechuudha maqaa biyya teenyaatiin baara Somaaliirra socho'uudhaaf bitamtee gaddeemaa jirti oduun jettuu fi suuraadhaan miidiyaa Somaaliyaa kanarra naannowaati jirti osuma galaana harkatiin doonii turizimii jechuudha duruun bitanii gara baara gad ergaa jiran. Oduun biyya keessaa qaban kana fakkaata karaa oduu biyya alatti isin dabarsina mootummaan Faransaay Maakroon dhimma Falastiin irratti mariidhaaf gara Masrii dhufaa jira jechuudhaan gabaafamaati jira. Kanatti aansuudhaan mootummaan Ameerikaa Tiraambii Chaayinaarra taarifa dabalataa 50% akka kaa'u dhaadateeti jira. Kana kan ta'eef erga jechuudha Chaayinaan taarifa meeshaa Ameerikaarra keessee inni jechuudha yoo taarifa kana hanga bitootessa 30tti jechuudha Chaayinaan qaraxa yookaan taarifa jechuudha Ameerikaarra keessaa hin kaafne 50% godheeti irra keenyaa jechuudhaan dhaadateeti jira. Kan irra 50% dhaadadhee kana hojiirra ni oolchinaa jechuudhaan dubbateeti jira. Ammas lolli Chaayinaatii fi Ameerikaa jechuudha kan daldala akkumatti oofee jira. Jalqaba Tiraambii irra kaa'e Chaayinaanis irra keessa meeshaa irra dabalataa ammaas akka irra kaa'u Tiraambii dhaadannoo irra jira jechuudha. Yoo Chaayinaan qaraxa meeshaa Ameerikaa irra keessa kan hin kaafne hanga bitootessa 30tti akkana boo Chaayinaan ammoo biyyoonni addunyaa hundi jechuudha taarifa Tiraambii jechuudha irra kaa'e kana mormaati jiran ammoo Tiraambii taarifaan isin hundarra kaa'e kana ittiin gaabbu dhibbootaas irraa hin deebi'u jechaatuma jira jechuudha. Kanatti aansuudhaan irra taphattoota kubbaa jajjabaatu jira jechuudha garee lama Arsenaalii fi Real Madrid eenyu moo jettamee isin anammoo Real Madrid mo'an ja'a kanaaf koomantii jala kaa. Kanatti aansuudhaan kan xumuraa Ameerikaa fi Iraan waliigaltee Nukuleeraa irratti akka mari'achuuf deeman beeksisan. Kun cuunfaa oduu guyyaa har'aan tanaati. Oduun irraa qaban kana fakkaata kan biraatiin hanga wal deebinutti sherduu duraan facaasaadha. Oduulee haaree witu jechuudha. Tan dhugaa qofa irratti hundoofte qabannee isinii finna. Isin ammoo dhageeffattanii shergootanii facaasuun isin laallata. Anke isiniif dho'is oduu ammeeti. Ammoo gizee liinkiidhaan gabbuutanii oduulee haaree dhageeffattanii booda maamiltoonni haareen jechuun warroonni duraanii taraa takkitti goonaan
isinuu dhufaa jirti viidiyoon akka galakkifamteen ammoo haaranii jechuudha. Mallattoo gurraatti harka mirga hirtoon hatuquudhaan subscribe godhaa. Hirmaannaan keessaniis hedduu nama tola, hedduu nama gammachiisa, hedduu galatoomaadha. Anis jechuudha obboleessa keessan isiniin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma gara liinkiitiin koottaa.